Otumaatu rajira harreebadde barbaada ijoollee irraa dabbasaadha yaa dhiira teenya kun ooluunaa waa lafa jira wayammoo hoggaa dhaabaa kunoo qanxuu fi boosaytiillee waluma qixa horiisiitii gosa binaaddee laalqanxumaatu irra jira dhiira hundaanuu qoqqobaltu addee ilma gaarii sii dhalti way boosoo waa lafa jira. Amma mallisii galuu didee haadha maammadhati ammallee koonarra jira qoraan guuri ooruus numa eegi abooqaan kana nyaadheetii ilaalame jaldeessinuu garaan kiyyaas garaa jaldeessaati kaisaa garaan hin qabne maal na godhan wala wal ooruu seeni qoraan taatu guurra maal kun waa feganaa kanaala wala nu waa maal tojo waay kunoo gutti daare kutaate adde miilaancee te goflaami qoraan haadha maammatin guuramne wa'ee isaan maangoo narraa nyaataami hayyaatahi ankasinaa kunoo waay akka ayyaana abbaa maammati yaadde jaartiinuu maala mantaane way akka ayyaana jaartii saniiti kunoo adde hiikee maa addan baane ana raajeen kunis quraanuma si guuraa oolu mukatti miraanuma ruufite goggogibbo arraboodanii maangoo kanaaf tette gaaraaf jetti mara waanaa hundi gaara kamiin fuudha aduuni fuulan haa baate aduu kanarraa kan tokko nyame sabuma gubbaa bu'ee saba kun bishaan irra dhugu waan qabu booruu natti dhufe mancaa fi bishaan kiyyaa kana fudhadheetiin ka'e ijoollee tanaanis dalaga akka yaame yeroon ta'anii nyaatan dabarte roobaa taatu roobuu dide dhaamsaan ammeesse haati isaaniitu adeemtutti jira halamfuun isi juwwaa dhagaa daa'uma harkeef jaldeessi maangoo hiyyarroon mancaa fi bishaan kana fudhadheetiin Quraan haadha maamma walii qabee kootu fudhadhuun jaalisiisa jiru. Haqiishan naa bilcha. Haqiishan taa naa bilcha tuune. Mootu mee ani. Aji geedak. Sik, abo yolle. Reeta lamaan dhoolkine boo. Reeta naan dhawa. Reeta. Sik. Oggo fiileebi. Abo deemaa ururaan irraan dhoolki. Tafaa afaasan. Oh. Ree ooluu dhiibtanii. Sik. Ya sinara. Gasle. Maluman jalan. Hati ma tanau sila singarte. Apa mai singoti? Go. Isi calun ni lawan. Hey. Najaro la jadi dah. Hey tane la. Hey. Dewa. Mango kana khori re zaman ati soy khoru barte ba Muhammad. Ya çağır mi? Bak.
Oh maaliyaati? Walitti noo bobsingaa. Hudduu dhiiftee fuula wala bobsiti. Gama duubaachi waraajjiin. Gama duubaa waraajjiin. Fuula duraami bakkini. Dhiira zamanaatii fi korbeessi zamanaa ooma takkitti. Allah. Yaaddee jaldeessi muka kiyyarra rafaa agartanii. Hay. Waay heddoomina. Yaaboona eeg. Allah. Ati eegeen qabdu eenyu sirraa mure. Yaa sun qalame san. Esun tu kalau fungsisan sini dan. Imbutan ini mah. Iya sani. Hai. Butuh mah. Sin dia mah yang. Ini mau sin kena jaga dekat. Apa balai itu deh tu ni. Habis dia balai sini awar. Abu. Rasi sini agak sema anggo terbalik. Martom bisa desa rica nabba walalte tentu nanti. Kau kolot. Abo kaya to kemana anak fide? Fide abo. Fide ini jero kodolan. Agak sih. Kaya ajurok gua nuku balu nanti ya bilengu. Foto. Manta sudah betul. Tidak manta. Asmanta is. Jabana aku itu. Jabana aku tu hodo timai tenaga. Amai balon kon sini. Ya, bawa kirian cehum cengah di. Amin apa lagi? Abis bahasa mana di? Ya, mangkudo rabar tani. Oh, rabar tani. Ubu ame sing gawa kayak sini kak. Gize dimshati fi. Gize ka mas, gize dingat mani, gize amas. Guzina mau mal faja ame adiro. Nu baru mata kambe nu baru jole na mantana. Lu male sanande mumbehu. Wisanti ya tak kawan ni sahaja tanajila. Nama khasila gua rabara. Aye. Abar yo rabbi namnya hangam takka gara galeta. Hangam takka gara galeta. Ay andurat. Aye. Malif jalna. Aye. Hangam gara galani. Hangam gara galak. Aye. Bakasim fakano gude. Jole saja. Alwan nama ko balcis. Wan gaba kaynya simbane nama jole bar. Aye. Jadi ko mambe. Arra kaysa jimalo di sini metmo ko bal tamale makana simbe. Ih, Mal pada diro. lal wonne ju. Aye. Ana mitiri. Aye. Barkalle ji mume ko rokno le no ji dawer. O rugama magala wanni sanala golajer beta nan tarafa. Ya boleh jadi beta tarah. Sana ina beja. Aye. Aji ka guyan jel le sal kan karkaro. Ba ci tak. Namu khat amanas wal narkino kuda tenyi. Aye. Mitir ku kara bege mitire dan. Aye. Abdul Qadir kami mirabbu magudda mitire uja. Aye. Me arra khayatin sabbata la fadda kabadda jeri. Aye. Sabbata la fadda kabatuni beita. Imbe kumbe Tanah mal kona sabani. ma sabbata waida timi. Aye. Kona ma sabbata liifte. Ah. Durlal ayonni Aye. saddeeta uffata. Aya. Saddeeta hana gije uffata. Aye. Sabbataani dhatan. Aya. Halkan oggura fana ammoo sabbata san hiikkatanii rafan. Aye. Kana akkasitti sabbataan lafa dhaqqabadha jechuun osoo ishii saddeetan kaayanne jechuudha. Afuruma jalattiin itti dhaqa afuriin beeyta. Mal afrinya. Afuriin ka Ah. diblee feesi moo maali wanti immoo uffata guddaan kun. Double face kumbulasan. Ta diblee feesi fiddanii taa feesi moo maal jetta waan luka sadiita magaalaa keessa yaata kaas. Aha TVS. Yaa abbaa bartana. Duraa wali guuftanii afaan waa beekna. Aya. Waan akkasiiti ta'u uffata nutti adii. Tamila sadi sama jate makasih.
maal talfees ta'uun beeku moo? Talfeesi. TVS bara. TVS TVS bara abba. TVS jaaniin tamile sadii san. TVS TVS manaan bara. beeku. Haya. Karaa dur bakka tasatti jedhanii amma sharumaan namaa yaa'u magaalaa sana keessa. Biyya war. Eegaa Biyya makiina magaalaa sharaa. mana qabuun. Dur sharaa gizmoo namni du'e jedhani ammaan tana sharaan namaa yaa'a. Sharaan namaa yaa'u. Haya. Akkasitti Hayyee. micciir ga'ee qa. Hayyee. Takkaan itti micciira jee. Hayyee. Fiigaa galee bar. Haa. Manni warra mummee shurootii fi kan micciir kun walolla. Hayyee. Torma subiinsa kudha takkaa fi kana gaggaragalcha kana. Barraaqa kana bar biiftuu baadiyyaatti. Fiigaa mana gale ka. Kana yoo rabbi jeegaa haadha maammaxana wayiifiin dhufe. Agabuun nufitti anfariirre caamma baranaatii fi santu tanu buure santu tokko bar. Haya. Namuu hogguu haasu. Yoo waan jaartii tanatti seente. Halkan guutuu kan man qabaane hayyee jechaatuma bulu. Baatii takkaan hin jedhamu. Deema nyaatu kashuuroo aananii fi dhadhaan nuuf jan kana maal jette. Feerroo nu dhawanii hunduu nu bar namni maaqaraa yoo godhanii lukkumaa fi isaa tokko. Makroonii fi bineensa. Paastaa jedhan kana nyaatan. Haya. Paastaan sun faa waa nyaata islaamaatti yoo ati tokko fuute kudhantu jala harkifata. Hawuzi billah. Tokko fuutu kudhantu jala harkifata. Namni immoo akkasi qosoffete yoo takka dhawan kuf bil. Nuti gaafa sallal. Hayyee. Laaffisoo biddeena lallaafaa wanni nyaatan deemaa dhadhaafa. Ol darbilee lal'aammadhaamne. Hawu. Ishiishee. Mana hidhan namaa laaluu ni taati nyaata warra har'aa kana. Laaffisuu yaa lallaafaa. Biddeena lallaafaa wanni nyaatan deemaa dhadhaafa. Agoona lafa. Akkasitti micciir gisee mana dhaqu haadha micciirarra takkaan sin micciiraa gama jennaan. Ta duraanuu suma dhabnee mihi jetteen hiriyaan teenya guujiituun faxara gooti. Hayyee. Guujiituun faxara gooti hiriyaan teenya suma dhabnee mihi jennaan. Micciir. Isan jaan gootuu jeenga. Isan jaa uumama malee akka godhanii. Biitti namaa wajji bultee dhiqatti geenamani. Hayamee harrumallee taatu haa. Ni jiinaa jee isumaa eegale kana. Hayyee. Waan eegale egaa namni guddaa waa hunda himu. Hayyee. Kana akkasi duuba yoo rabbi fedhe haa. Jaartii muumma shoroochi hogguu as laaltu mana isaanii ulaan bana. Hay. Yaaboo jaartii micciir kaatee faxara na duroo nutti hin kuttee har'a waanatti taatee jettee ka. Jaartii kiyyanan dhiisu. Ibiddaan fudhadhe jettee hogguu isiin taftaf jechaa ularra dhayxu. Jarri booroo tana keessaa shahaadaa biraa eegale. Afuriin farda adii raaree irra gulufsiisan fakkaachisa akkana godhachisa. Maaliif jiraniin gaafuma ijoolleeti silaayi. Waan fedhanii jirani. Akkasii ol laalteetu marifattee afaan qabatteeti. Aboo ciijee waan sanis. Aboo qalamee sanii. Qalamee sanis darbadhu. Yee. Yaaboo. Mee horii Aboo dhabu. Hay. Yee. harri jo. Yaaboo. Dubbii micciirtana hara micciiruu deemu. Hara micciiruu deemu. Garri micciirtara hara micciiruu deemti. Akkasitti afurii laal. Fardaati fakkaatiin siin jeeta leenjisa. Akkana godhatte haa. Ibbaayan. Haa ishee akkasii ol laalteeti ibiddan akkanaan jette. Mee jamaliin akkanaa yannaani tajala jirtuu sitti fardiidhaami. Tattiin jirru malee waan qabnu deem jettee. Baacoo kanaafaa jiraan gaafa keenya boo. Taateen akkanaa takkaa isin mudatte. Maa danqaratee rafaa misa. Dubbii kanaafaa jira. Tattiin jirru malee waan qabnu. Waan qabnu. Deema si jetteeni. Akkasii laal taariikha hedduu dabarse. Gaafa tokko zeeyituna jaliitiin intala takka jaaladha. Jaalala jennaan albaatira jarjarti laal intaltinis. Tanuma nama laafiftu takkaan naqabe sa'aa 5 raffifti. Sa'aa 8 na hiraarti. Sa'aa 12 na oofti. Galgala na mirqaasti. Bilbilli kun hin jiru miilaa ayyaanee wal bira dhayna. Kana guyyaa tokko aaree adii sirra. Bakka gumaataa takkatti itti sirbuu dinnaani. Fooxaa akkan talaabaluutiin hin qabne yoon anis bitadhee ittiin boonne jettee bar. Warra isaaniitii aanan qaba aanan kana gaafasan. Xaasaan qarshiinusa. Magaalaa baaseetiin gurguradhee fooxaa bitadhatee deemti. Fooxaan qarshuma 5 bar. Hangam guddootii qarshi 7. Akkasii gizee magaalaa deemtu gaaniyaasii keessatti ilaalarra. Fooxaa akka abaluu bitadheetiin. Akkasii darbadhee yoo rabbi jeeha. Gizee barkallee siin dubbisa jee dhufe.
hiiknurraa jeetiin akka duubadha gizeetu. Kanaafis. Buqqeen aannanii tamatarra jirtu finqil jennaan. Adeen akkasii cabxeen siin jeeboo. Gaafa keessanii maaliif dhuydan bishaan? Gaafa keenyaa qulqullinaayis. Quluun ammoo. Qoraasuma. Kan inni takkanaa jafaan kadha.